Amma sagantaa hinnaati fotooti. Akkas. Ee, akkas. Amma sii galee jira. Abshaalaa baratti. Bareeda. Garam deemaa jirtarree? Rabbi isinii haa milkeessu, Rabbi walitti isinii haa qabu, Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa ga'u. Amiin. Umrii dheeradhaa, ilma gaggaarii isin caalu Rabbi isinirraa haa baasu gadaamessa keessanirra. Amiin, amiin, amiin. Intalli bu'aa tunoo yoom heerumti tun diimtuun dhagamani? Heeruma hin geenne. Xiqqoodha guddisuu jiru. Yaa? Si baana, si baana. Si baana naa miti si. Taana baana tagamaraa caaltuun baanu taan. Ni waa caaltuun baanu waan si baana. Oi, doktora na baanta? Ee. Ah, okay. Dawwaleen si hima ishee. Haalimaa qabdaa silaati. Siyaaboo. Jechuun dardara baay'eetu as jalaa miizonni baay'ee babbareedanii jedha waan jiran. Dardara akka keessanii san qabdi jeen intalti nama guddaadha. This is mommy sugar. Sugar mommydha? Eh, Sugar mommydha. Yogani. Sugar mommy fakkaata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtanii? Hawa kam nagaa fayyaa asli. Baay'ee gammadanii hamilee teessan walitti qabaa isin haa taatu gadda fiidee dhufne tartan osoo isin dubbifne. Waayee sodda. Abshir, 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 abshir. Amma bara akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Akkasi deemu jira inshallah. Keessanis ganaadha. Yoo booddee bitarree Kaayirootti. Kaayirootti yoo mal deebitanii. Ee, magaalatti yoo as deebitan bakka deemaa jirtanii. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Eeggadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa qabdan na fakkaate. Yaa bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam siin jee ture jala jirra. Okay. Doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraa abshira beekee. Hayyee. Rabbi walitti isin haa qabu, Rabbi yaada warra isin haa qabu. Inshallah. Akkam ta'e aruuzni? Wallahi Kaayiroonis bareeduudha. Kullu 100% jedhanii. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni owwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kana xiqqoo ganaadha. Yaa, baay'ee garuu bareeduudhis Kaayiroon akkuma duri jirti. Warri hafellee haa dhufu, wuccaa garirraa hundi isaa diyaaspooraan guutee haa dhufu, nutti haa soddoomani, shamarran baay'eetu dhufaa jira Dubaay irraa Sumayyaa wajjin. Akkas. Sumayyaa maashiitti fakkeenya godhatee qimamiin mana madaam takkittiin afaan jirtu diyaaspooraan guutuun haa dhufu, biyya kana soddoomuu barbaanna diyaaspooratti. Akkas namni jala jalaa dhiisee gara bultii seenuu qaba jenna. Dhaadannoo jiru kana. Ee. Rabbi walitti bultii keessan isin haa qabu. Guyyaa sargii maa marattu wal dhoyfattan irree saalafu qaanyidha. Abshir, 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 abshir taate inshallah. Malaan dhoyfattan. Waraqaa waamichaa WhatsAppiin si ergina guyyaa. Lakki, WhatsAppini miti, namumatti yoo ergitan malee. Sargii dhoyfattee godhattee miti. የተባረከች ናት የተመረቀች ወላጆቿን ፈርማ ለዚህ የበቃች በዲኗ ጠንክራ የምትገቡ ያርጋችሁ ጀነት ጋራ። ውበትን ከኢማን አጣምሮ ሰጣት። Nahiirra turte. Gadi dabarsite. እንዲህ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota Ummu Ayunaa Shamaarka fuuna jirra jirtu isinin jenna obboleeyyan teenya bakkuma jirtanitti. Nageenyi kiyya isin haa qaqqabu isinin jedha. Maashaa Allah tabaarakallaa mabruuk mabruuk mabruuk. Congratulation obboleettii teenya qaali Sumayyaa Tasfaayee. Akkasuma abbaa manaa isii Bayaan eenyu jedhama maqaa isaanii hin beeku. Horaa bulaa isiniin jennee jirra. Kun akkatti haala kanaan shaashan baa jechaa jiranii. Nashiidaadhaan taphataa jiran jechuudha. Doktor Aslilleen kinoo live bira seene. Akkanatti haala kanaan shaa jechaa jirti. Baga Rabbiin guyyaa kanaan si ga'ee sin jedha obboleettii teenya. Namni wal jaalate fageenyi hin daangessu dhugaa Rabbii wallaahi maashaallah tabaarakallah. Ergan nikaa wal godhatanii waggaa tokko natti fakkaata. Yooniin dogongoruu baadhe. Waggaa tokko keessatti biyya galtee biyyaas deebitee biyya Masrii yookaan Ijipti jedhamtutti abbaa manaa isiitiin walitti dhuftee wal agarte. Kun haala kanaan guyyaa aruuzatiif shaashaa jechaa jirti. Jala bultii aruuzati natti fakkaata. Malee aruuzaa miti ka har'aa kuni. Suuraa fi akkasuma hinnaa minaamina maali jedhan hin beekne. Innaa akkasii osoo aruuza guddaa taate macheem ka doktoraachiin keenya Doktor Aslii hin hafu abbaan seenaa. Yoo kun qophima minaamina suuraa ka'uudhaaf natti fakkaata. Shaagalli sargii yookaan aruuzaa yookaan cidhaa ka jedhamu sani maashaa Allah tabaarakallaa horaa bulaa deebanaa hamtuun isin hin arginii baay'adhaa sadi ta'aa. 3 4 5 haga 30 horaa isiniin jenna. Wallaahi Sumayyaan seenaa baay'ee qabdi. Nama baay'eef fakkeenya taate. Miti warra kiristaanaatii miti warra musliimatii kunuma hedduuf fakkeenya taate. Nama hedduutuyyuu isii matanaayyuu ilaalee qur'aanayyuu gara gurbii seenee barachuutti ture. Waa hundaafuu Rabbiin umrii si haa dheeressu sin jenna obboleettii teenna. Maashaallah tabaarakallaa abbaa manaa kee waliin horii bulii. Baay'adhaa 3 4 ta'aa 5 6 ta'aa isiniin jenna hamtuu isinirraa haa qabu dhugaa baga godhatte cidha kana jechuudha ijoollee namni baay'een jechuudha ijoollee warra kiristaana hedduu aariitti qabanii isiin amantii san keessaa bayuudhaaf eeqa garagaraa waan garagaraa waa hedduu irratti yaalaa turanii garuu isin san hundaa injifatte as geette. Namni obsa qabu bakka kamuu gayuu ni dandayaa namni wal jaalatus wal arguu dandayaa. Maasha Allah tabaarakallah fageenyi hin daangessu jaalala isinin jenna warri fageenya irraa wal yaadaa wal dheebochaa jirtanii akka Sumayyaa kanatti Rabbiin waliin isin haa gayuu isinin jenna kaa obboleeyyan teenna obsa qabaadhaa gaafa tokko inshaa Allah bakka yaade ni gaha. Nama yaade san ni arga jedhaatii abdiin jiraadhaa isinin jedha obboleeyyan tiyya sagalee isinirra dheeresse sagalee Sumayyaa isinii baname akkasii nagaa naaf ta'a isinin jedha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Bareeda bakka. Garam deemaa jirta ree? Rabbi isinii haa milkeessu, Rabbi walitti isinii haa qabu, Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa ga'u. Aamiin. Umrii dheeradhaa ilma gaggaarii isin caalu Rabbi isinirraa haa baasu gadaamisa keessanirra. Aamiin. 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 Intalli si afootu noo yoom heerumti sun diimtuun tagamana jirti. Heeruma hin geenne. Xiqqoodha guddisuu jiru. Yaa? Si baana si baana. Si baana naa miti si. Taana baana tagamaraa caaltuun baanu isaan. Waa caaltuun baanu waan si baana. Oi, doktora na baanta? Ee. Ah, okay. Dawaliin si hima ishi. Qaadimaa qabdaa silaati. Siyaaboo. Yoo jechuun dardara baay'eetu as jalaa miizonni baay'ee babbareedanii jedha waan Dardara jiranii. akka keessanii san qabdi jeen intalti nama guddaadha. This is mommy sugar. Sugar mommydha? Eh, Sugar mommydha. Shugani. Sugar mommy fakkaatu. Assalamu alaikum wa barakatuh. Nagaa jirtanii? Awwa akkam nagaa fayyaa asli. Baay'ee gammadanii ree hamileen teessan walitti qabaa isin haa taatu dheengadda fiidee nu bira tartan osoo isin dubbifne nu ayi sodda. Abshir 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 amma barra akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Akkasitti deemu jira inshallah keessanis ganaadha. Yoo ol deebitan ree Kaayirootti. Kaayirootti yoom ol deebitanii? Magaalatti yoo ol deebitan bakka deemaa jirtanirra. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Eeggadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa na fakkaate. Yes, bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam siin jeetre jala jirra. Okay. Doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraaf shira beekee. Hayyee hayyee. Rabbi walitti isin haa qabu, Rabbi yaada walitti isin haa qabu. Inshallah. Akkam aruuzni. Wallahi Kaayiroonis bareedduudha. Kullu 100% jaaniimi. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni owwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kana xiqqoo gadaadha. Yaa baay'ee garuu.